Itoophiyaa fakkeenyummaa cimsa tarsiimoo ida'amuun biyyoo fi ceesisa galma egeree keenya dhaamsa waliif labsa milkii injifannoo xombora qabsiisa. Burukan tilmamu demokrasi waraaf nagaa biyya qabu saddane summaadhaan itichi tokkomu badhaadhinni biyyaa mul'ate dhugomu ol kaati jennee ol kaati Itoophiyaa mul'ata qabatte ol kaa'insa biyyaa ol kaati jennee ol kaati Itoophiyaa mul'ata qabatte walii galtee biyyaa wal faana hiriira nadaalli haqaatiin mootummaa ijaarraa namummaa olaansuun imalli toleera paartiin badhaadhinaa caalmaan milkaa'eera idaarraa mindaatiin nu ceesisaa jira maraan martoo idaa hambisuuf biyyarraa madaalli haqaatiin Itoophiyaa ijaarraa yoomuu badhaadhinni injifannoon waaraa. Jireenya ammayyeessu halkanii fi guyyaa hojiidhaan dabarsu biyya humna guutu misoomaa fi riirsu simboo miidhaginaa biyyatti ulfisu paartiin keenya badhaadhinaa.